Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii Ansiif Nuree arramoo odeeffannoo haala nyaataa yeroo sooma Ramadaanaa ija fayyaatiin jiru isiniif qabannee jirra. Baatii Ramadaanaa kana keessa namoonni fayyaa ta'anii fi umriin isaanii ga'e akka soomanan beekamaadha. Yeroo hedduu nyaanni guyyaatti al lama qofa yeroo iftaar yookaan ammoo galgalaa fi akkasumas suur yeroo bari'u jiru yeroo bari'u kan nyaatamudha. Jireenya hawaasaa ammoo kan dursanii caalatti si'aawaa fi mi'aawaa kan namoonni hedduun wal gaafatan, maatii firoottan wal dubbisan, wal argan, namoota harka qalleeyyii fi haalli hawaasa diinagdee kan biroo itti wal gaafatanidha. Namoonni tokko tokko immoo guyya guyyaa waan rafaniif sochii waan hir'isuudhaan kan duraanii irraa furdachuu malu. Mee gama fayyaatiin haalli nyaata keenya yeroo Ramadaanaa walumaa galatti maal fakkaachuu qaba kan jiru irratti dhaabbanni fayyaa addunyaa fi dhaabbattoonni fayyaa kan biroo ogeessota fayyaas dabalatee maaltu gorfamaa kan jiru haa ilaallu. Egaa isin chaanala keenya sumaan sabiskiraayibii fi laayikii sheer godhuudhaan hordoftoota hedduu biraan ga'uu ni dandeessanii. Egaa yeroo ammaan tanaa keessafuu miidiyaaleen garaagaraa bal'achuudhaan namoonni baay'inaan barreeffama dubbisuu caalaa yeroo itti dhaggeeffachuu fi viidiyoo hordofan irraa gameeti kan jiru waan ta'eef kanaafuu isin salphumatti bakka teessanitti egaa waa'ee fayyaa keessan hubachuu ni dandeessan jenna. Inni tokkoffaan bishaanii. Walumaa galatti yeroo Ramadaanaa kana bishaan gahaa sirriitti dhuguu fi soorata bishaan hedduu of keessaa qaban soorachuun dirqama. Bishaan yoo xiqqaate haga birciqoo 10 dhuguun akkasumas argachuun dirqama jechuudha. Nyaata akka watermeelaan yookaan ammoo habab jedhamu kana jechuudha. Bishaan hedduu of keessaa qabu soorachuun qabiyyee bishaanii gahaa guyya guyyaatti argachuuf hedduu gargaara jechuudha. Timaatimnii fi salaaxan illeen akkasuma bishaan hedduu waan of keessaa qabaniif hedduu gargaaru. Dhugaatii kaafeenii of keessaa qaban akka bunaa, shaayii fi kookaa kollaa irraa of qusachuun gaariidha. Kunis yeroo tokko tokko dhugaatiiwwan kun karaa fincaanii bishaan hedduu nama keessaa yaasuudhaan hir'ina bishaan qaama keessaa dihaayidireeshiniidhaaf nama saaxilu waan ta'eefidha jechuudha. Ramadaanni gaa biyyootaa fi akkasumas baroota adda addaatti haala qilleensaatii fi dheerina guyyaaf halkaniin garaagarummaa waan qabaatuuf yeroo tokko tokko guyyaan halkanirra dheeratee sa'a 15 haga 16 soomanuun dirqama ta'uu mala. Yeroo Ramadaanaa kana immoo biyya keenya keessatti haala qilleensaa ho'aa keessa oolla. Dheerina guyyaas halkan irra xiqqoo haa taatu malee ni caalaa. Kanaaf akka bishaan karaa dafqaa yookaan ammoo danfaa fi kan biraa qaama keenya keessaa hin dhumne akka gaaddisa bareedaa qabu keessaa turuu fi aduutti ba'uu dhiisuun hedduu nama gargaara jechuudha. Inni lammaffaan iftaariitti faxara yookaan ammoo galgala irratti nyaata yeroo furruuti. Nyaata annisa gaarii qabuu fi fayya qabeessa ta'e soorachuu qabna. Yeroo hedduu timirrii ija 3 yookaan firii 3 nyaachuun akka fayyatti hedduu gaarii kan ta'ee fi iftara irratti kan sooratamudha jechuudha. Timirri nyaata raafeejii yookaan ammoo raafeejii hedduu barbaachisu of keessaa qabudha. Kuduraalee fi muduraalee gaa nyaata keenyatti dabalachuudhaan viitaaminootaa fi niwutiroonota adda addaa argachuuf hedduu nu gargaara. Nyaata midhaanii akka qamadii, garbuu, ruuzii, boqqoolloo, xaafii fi kan kana fakkaatan irraa hojjetaman kan annisa guddaa fi faayibarii gaarii qaban galgala faxara irratti soorachuun filatamaadha jechuudha. Foon cooma hin qabne jechuun lukkuu keessattuu gogaa ishii irraa hambisuudhaan fi qurxummii yoo argaman soorachuun qaamni keenya pirootinii gaa akka argatu gargaara. Nyaanni warshaa keessatti oomishamanii golgamanii suuqota adda addaa irraa gurguramanii fi sooranni sukkaaraa hedduu of keessaa qaban hin gorfamanii. Soorata yoo soorannu akka humnaa ol nutti hin taanetti daddafnee nyaannee of rakkisuu irraa suuta jennee yeroo dheeraa nyaachuutu filatama. Iraaba irratti yookaan ammoo suhuur nyaata salphaa ittiin soomana eegallu nyaachuun hedduu gorfama jechuudha. Keessumaa namoota umriin hedduu deeman, ijoollee soomanuu filatan, dubartoota harmoosisanii fi kan soomanuu filatanii fi kan kana fakkaataniif hedduu barbaachisaadha. Nyaata suhuuriif nyaatamu kan keessatti kuduraalee fi muduraalee nyaata kaarboohayidireetii qaban akka daabboo fi nyaata pirootinii of keessaa qaban akka bu'aalee loonii, hanqaaquu fi abukaadoo dabaluunis ni gorfama jechuudha. Inni biraa gaafuraffaan haala nyaataa waliigalaa irratti jechuudha. Nyaata sukkaara hedduu of keessaa qaban erga iftaara yookaan ammoo faxara irratti nyaannee booda nyaachuun hin gorfamu. Nyaata cooma hedduu of keessaa qaban soorachuu irraa of qusachuu yookaan hedduu xiqqeessuu qabna. Nyaata ashaboo hedduu of keessaa qabu soorachuu irraa of qusachuu akkasumas ammoo nyaata yoo hojjennu ashaboo hedduu yookaan ammoo soogidda hedduu itti dabaluu dhiisuu qabna jechuudha. Nyaanni yoo garmalee guddisanii nyaatanii fi daddafanii nyaata laphee gubuu fi miira namatti hin tolle hedduu waan namatti dhageessisuuf suuta jennee haga nu ga'u qofa nyaachuudha jechuudha. Hanga dandame bakka tokko ta'a yeroo dheeraa turuu irraa of qusachuu fi waan akka deemsaa yerootti baay'isuun fayyaaf ni gorfama jechuudha. Haalota addaa gaa dhukkuba sukkaaraa jechuudha. Namoonni dhukkuba sukkaaraa keessumaa immoo dhukkuba sukkaaraa isa gosa tokkoffaa kan yeroo baay'ee ijoollee fi dargaggoo yookaan taayipii akka soomanuu hin filanne gorfama jechuudha. Namoonni dhukkuba sukkaaraa isa gosa lammaffaa kan yeroo hedduu namoota geessota waggaa 30 olii hubu taayipituun jechuudha. Yoo akkaan dhukkubni isaanii sirriitti to'atamee jiru ta'e soomannuu ni danda'u jechuudha. Dhiibbaa dhiigatii wajji wal qabatee gaa namoonni dhukkuba dhiibbaa dhiigaa qabanis yoo kan dhukkubni isaanii sirriitti to'atamee jiru ta'e soomanuu ni danda'u. Haadholii ulfaa fi harmoosisan karaa amantii soomanaa fi kaadhimamaa akka hin taane
akkuma jirutti ta'e yoo tarii akka tasaa soomanuuf murteessan dirqama haakima isaan yaalu waliin dursanii mari'achuu qabu jechuudha. Fakkeenya gaa nyaata iftaarii fi suur irratti jechuudha. Fakkeenyaaf nyaata iftaariif qophaa'u shurbaa kuduraalee kan manatti hojjetame kan daakuu suuqii irraa bitamuun hojjetamu osoo hin taane jechuudha. Salaaxaa magariisaa fuduraalee walitti makamuun foon lukkuu bishaan hedduu kanneen waliin dhuguu loomii muranii itti dabaluun akka dhandhamni bishaanichaa hedduu dhugamuuf nama kakaasa. Fakkeenyaaf nyaata suuriif qophaa'u keessaa daabboo muraa lama hanqaaquu sirriitti bilchaatee akkasumas chiisii bu'aa loonii gosoota shaayii adda addaa kan kaaffeenii of keessaa hin qabne bishaan hedduu kanneen waliin dhuguun loomii muranii itti dabaluun akka dhandhamni isaa hedduu dhuguuf nama kakaasu taasisuu ni danda'ama. Egaa fayyaa hin dhabinaa jecha. Egaa hordoftoota keenya odeeffannoo kana maddoota intarneetaa garaagaraarraa isin biraan geenye. Egaa isin chaanaala keenya sumaan sabiskiraayib laayikii fi sheer godhuu hin dagatinaa isiniin jenna. Manuma keessan teessanii gorsa ajaa'ibaa asiin karaa chaanaala keenyatiin argachuu ni dandeessanii. Sabiskiraayib godhaa hordoftoota hedduu biraanis gahaa isiniin jenna.